يا بيا جوردان أنا سكين سابي أنا ماسك ستة في بلان أرجع وياك يا كنا هندا يوجد شانتا تكتي بتشافر إنه هذا تكتي بتوتو ناس تبريد تباس هندا شيء توجد في ده هنيا تروفتين أم تكتيسو أي أرانا ما أرما كينيا بقى باي باي دنا ونات بيني باي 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 يا جورداني غني hakatan tayo jiragno ya ummata ko milina dhukube asuma keessa zoru milina dhukub se rakkati ta'e jedhir falle jordan ilal erles reporting jordan baay'ee bareeda wallah shufu akka bareeda reporting jordan walla hilo baay'ee bareeda jordan baay'ee bareeda reporting ishi shanta eggachaa jirra kino asitti shanta eggachaa jirra nalaalan jarri maal alaal taante naatiin naalaanin bulgu baay'ee tokkoon gadde baay'ee tokkos nan gammade gadduun kiyya maal seetan uffata kana ganniin birrii meeqan akka bitte isinuu tilmaamati ilaala uffanni biyya arabaa keessatti baay'ee widdiidha isaan namaa bitanii osoo hin taane ofii ishiitiif micayyoon kun kan bitatte yoo akkam jabaate damoosa ji'a 3 ji'a 4 baasuu dandeessi obboleettiin kun jechaadha waan baay'ee bittee qabdi Dubai irraallee kan yeroo baay'ee ergamuuf danuusaa qabdi uffata garuu ammoo akkasittiin gattee kaatee galte baay'een gadde dhugaa dubbachuudhaaf nagaan koo jaalalaa fi kabajaa bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessanii akkami ani nagaa kooti obboleettiin teessan baga nagaa qabaattan warroonni aaraa mana koo dhuftan har'a tokko jettanii dhuftan kottaa maamila naa ta'an siniin jedha warroonni dursa jirtan immoo laayikii godhaa ijoollee baay'ee bira akka ga'u siniin jedha sababiin isaa ijoollee baay'ee bira gaafa ga'e keessattuu biyya barbaadan keessa yoo jiraattan uffanni baay'een akka siniin barbaachifne keessattuu madaamiin keessan dabduu taate taanaan uffanni keessan riippoortii keessatti gaafa sin dhaxxan hundumti isaayyuu sin jalaa guurramee bada jechaadha siniif hin darbu siniif hin dabarsan birrii baay'ee sin gaafatu jechaadha innaa obboleettii keenya ganni viidiyoo irratti akkuma argitan kana uffanni ishii hundi isaa akka jirutti gattee shaanxaa takkitti qabatte jechaadha shaanxaa takkitti qabatte obboleettiin kun jechaadha shaanxaa 3 kan ishiin qabattee jirtu garummoo takkittiidha maal gooti seeti jarittiin yoin kiiloo 23 kuttii fi wayin kiiloo 15 sii kutta jechaadha birrii xiqqoo kaffaltee waarratteet kanaan kuttee gara biyyaa si gashiti waan baay'ee nama gaddisiisu shaanxaa kana yeroo achi geessanitti birrii sin gaafatu beektu amma tikeetta irratti cite sana malee birrii guddaa si gaafatu birrii guddaa tokko kaffaltee immoo ba'uu hin dandeessu beektaa tunammoo obboleettiin teenya ganniin birrii of harkaan qabdu qarshii of harkaan qabdu akkuma dhageessanii viidiyoo isin hojjedhe viidiyoo sanarraas akkuma dhageessan gatii tikeetti iyyuu ijoolleetu Itoophiyaa taa'ee waarate gara Dubaay irraan birrii erganii fi gatii tikeetti kaffalatte gatii tikeetti kaffalatte sana ofii ishiitiif kaffalatte isa iyyuu immoo uffata laalamee akkatti dabarsaniif jechaadha uffata jarittiin mortuudha jarittiitu akkana godhe jara warra bira hojjettu santu akkana godhe jechaadha kiiloo keessan dura laalladhaa keessattuu warri gaduudhaaf karoora qabdan banyuu keessa waraqaa isinii kenname sana gubbaarra laalladhaa akkasumallee uffata illee hin bitinaa obboloota koo uffata yeroo bittan akkasitti isin gachisiisu waan shaanxaa waan hundumaa jechaadha ani yeroon galee tokko beeruutiidha kanaan ani galee obboleettii tokko akkuma riippoortii seeneen shaanxaa akkuma zassiisaa jiruun shaanxaa tokkicha akkasitti fuutee gadi darbatte jechaadha maaliif darbuun danda'u birrii kaffalanii birriin isaa si gaafatan immoo birrii guddaa si gaafatu birrii guddaa sana immoo kaffaltee darbuurra gattee galuu si wayyachaadha saniifu akkasittiin uffata keessan baastanii gatuurra birrii keessan gataa jirtu waan ta'eef uffata baastanii hin bitatina hanuma qabdaniin biyya keessan galaati birrii keessan qabadhaati Itoophiyaadha bitadha isatirra salphaadha jechaadha kiiloo 2 kiiloo 3 madaami seera yoo si kutte ta'e fakkeenyaaf kiiloo meeqa naa kutte kiiloo 46 shaanxaa gurguddaan 23 naa kutte garuu ani 25 nan naqee jechaadha akkuma carraa ta'e natti hin dubbanne 25 naa darbe abbaa kiiloo 7 sana immoo kiiloo 10 nan naqee uma naa darbe jechaadha
hin dubbanne natti baay'een irra hin dabarre waan ta'eef jechaadha. Akkas kiiloon kudhan yoo irra darbe ta'e immoo shaanxa tokkicha irra kiiloon 30 taasiste taanaan birrii si kaffalchiisu yooyin immoo uffata kee keessaa fuudhitoo gati siin jedhu. Akkasii siin hin jedhu. Obboleettii koo tokkos Dubaayii keessa yeroo tokko yeroo galtee turte waggaa darbe naannoo kiiloo 15 kana baaftee gattee jechaadha uffata ishii. Yeroo isaaniif hin dabru bo'in birrii kaffalan birrii kaffaluurra immoo birrii guddaa waan gaafataniif kiiloo takkaaf wayin $20 mee 30 si gaafachuu danda'u. Kana immoo dabarsuudhaaf baay'ee ulfaataadha. Saniin booda uffata sana kiiloo 15 sana fuutee gatte uffata keessaa daftee jechaadha. Isa iyyuu uffata maraxxee naqattee waggaa gattu baay'ee ulfaataadha. Yaa obboloota kiyya birrii baaftanii too'i uffata bitinaa jechaadha biyya ormaatti. Siin hin dabarsani. Jarittiin jara mortuu bira waan galtanii jirtaniif keessattuu ijoolleen Jordan jirtani siin hin dabarsani. Bututtuudhuma teessa siin hin dabarsan jechaadha. Kanarra immoo uffata xalabadheen bitadhee akka gaareenyoodhaan ana dhugaa Ganni irratti na gaddisiise baay'ee tokkoon gaddisichaadha. Hoggaan viidiyoo ishii kana argu egaa amma riippoortiidha ishiin baatutti kana na asoofsiisaa ture siin hin jedha. Kanaafiyyuu waan akkasii kana jira. Yaa obboloota kiyyaa uffata hin bitinaayi uffata hin bitatinaa. Waan qabdaniin galaa. Yeroo bagaltan akkasiin godhachaadha. Yeroo achi geessan akkaatti isinirraa guuranii gati siin jedha. Kanatti gattas siin jedha. Dadhabbii kee ji'a meeqa itti baafte gatta. Ganniin eessa akka fidde beektu yeroo baay'ee viidiyoon hojjette bara. Viidiyoo ishii irratti argaa ooltu siin jedha. Bakki ishii fiddu Dubaayii irraa hin xalabdee fiddi. Akkasuma Itoophiyaa keessaa uffata aadaa uffata garaagaraa kana xalabdee fiddi. In uffatti in argitochaadha. Biyyuma keessa hojjettu keessa illee xalabdee fiddi jechaadha. In xalabatte onlaayiniidhaan. Gatii makiinaa dhaqoo sana in kaffalti dhaggeeffadha. Uffanni xalabaa immoo uffata gaarii jira. Isa keessaa immoo gatii guddaadhaan sitti gurguru beektaa. Fakkeenyaaf ijoolleen keenya Itoophiyaa irraa warri fidan gatii guddaadhaan fa'aa gurguratu. Kanaaf waan akkasiitti siin jedha. Gatii salphaadhaan miti obboleettiin kun kan itti baaftee ta'u bitte yaa'u carraadha maal godhu hundumti isaatu garuu nama guba. Nama guba. Hoggaa akkasitti uffanna ofii namaa darbu garuu bututtuudha miti. Nagaan galuunuu hin caala. Bututtuudhumti tun qarshii keetti baafte waan ta'eef yeroo akkasitti fuutee gaggattu si marara birriin kee dhugaa rabbiiti. Dafqa keetu si marara. Dafqa keechi keessatti cobsitee itti fidde sun jechaadha. Kanaaf uffata hin bitinaa siin jedha. Waan barbaade yoo ta'e iyyuu uffatuma qabdaniin galaayi mortuudha jarree mortuudha. Miceeyyoo tokkos akkas gootee Dubaayii keessatti ishiin illee gusuma poolisii teenyotte irraa hambifti manatti irraa hambifnaan poolisiidhaan eenyotte irraa fuusifatte. Waan baay'eetu jira. Yeroo siin galuu kaattan waan baay'ee siin irratti godoggoddi jirti mortoota siin jedha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu takka galatoomaa like share godhaan siin jedha. Yaadan qaburree siiniif narina siiniifan ireechaadha. Waan jiru siiniifan dubbadha siin jedha like share godhaa hedduu takka galatoomaa maamila kootaa bye bye turte.